Atamjirtu. Galanni Waaqayyoo haa ta'u, Waaqaan koo akkuma isinitti beeksifamedha. Irra deebi'uu nan barbaachisu. Yeroo darbee naannoo torban sadii duraanitti fakkaata as turre sababiin ittiin mufeessee obboleessa tokko wajjin Dr. Taarikuu jedhamu hospitaala keenyaa kan hojjetu isa wajjin dhumne akka seeminariitii fi akka hospitaalaatti instituushiniidhaan waamamne iddoo kana dhumne. Innis immoo waldaa bulshee barsiisa jedhamutu waggoota 11 fuulduraa jalqabnee walii wajjin hojii hojjechaa turre. Isaanis gurmuudhaan gara keenya dhufuunis qorra yeroo jalqabaatiif iddoo sana dhumnee isaanis dubbisaa turre gara torban sadii caalaa amma torban isaa hafee jiru kana nutti dabalatee mucaa tokko nasii qaba sababa hin ta'eef mucaan koo addana isin gidduu jira. Isa wajjin immoo gara torban sadii tokko itti dabalatee amma gara torban tokko walakkaa itti dabaleen as turaa jedha. Yeroo jalqabaaf isin arguu keenya baay'ee Waaqayyoon galateeffannaa. Waaqayyo waan hundumaa dura dursee nama jaallate, yommuu nama jaallate immoo nama waame, namas immoo akka inni isaa hojjetu godha. Kanaaf odeessumoos seminariidhaa yeroo hojjetan baay'ee gammada. Baroota darban 15 waliin yoo hojjedhe gara 16 adeemaa jira. Akka itti gaafatamummaa jechuu kooti waggaa iddoo sana hojjechuu gara waggaa 27 tokkoon hojjedhu. Haa ta'u har'a odeessumoos keessaa nagaa yeroo sidii fidnu baay'ee gammannaa. Akkasumas immoo hedduun odeessumoos immoo akka dalagga jiran keessumaa kaawwani malee karaa baay'ee Waaqayyoon galateeffannaa. Odeessumoos waldaa kiristaanaa warra Luuteraanii hundumaa keessatti beekamaadha. Inni kun waa'ee isaa dubbachuu barbaadu seeminarii keenya isaan moggaafamu. Seeminarii odeessumoos Nasib jedhamee waamama. Inni kunis immoo Luuteraan Book of Worship isa jedhamu gara dhuma isaatii yoo ilaaltanii evanjelistoota yookiis immoo warra wangeelaa fi of kennanii hojii hojjetan keessatti memoriyaal isaa yaadatamee jira. Warra Luuteraa iddoo hundumaatti yaadatu Juulgaa 11 akka lakkoofsa biyya kanaatti jechuudha. Oneesimoos Nasib kan jedhamtu jira maqaan kanaan yaadatama jechuudha. Kanaaf yeroo isa gara keessatti hojjennu baay'ee Waaqayyoon galateeffannaa. Garuu dursinee suma kanaan Waaqayyoon kadhadhaa gara ergaa wangeelaa sanis fidee dhufettan darba hin kadhannu. Yaa Waaqayyo abbaa hundumaa dandeessu waaqonniif lafti utuu hin diriirfameessitu ture. Isas diriirsitee namas isa keessatti uumtee akka inni keessa jiraatu gootee namnis jiraata akka ta'u gootee hafuura dhugaatti baafattee ati nama kan uumteedha. Namni garuu sababii garaagaraatiin fedha ofii isaatiin cubbuudhaan sirraa sababii fagaateef ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nu jaallattee galanni siif haa ta'u. Jaalala kee kanatti dubbii keessa qulqulluu yommuu dhageenyu, sagalee keessa qulqulluu waa'ee fayyisuu kee, waa'ee araara kee yommuu dhageenyee dubbii keessa qulqullaatti qabamnee akka jiraannuuf yeroo kana walii Waaqarraa nama qulqulluu keetiin nutti dhangalaasuun jaalala kee haa ta'u. Ayyaana kee jalatti dubbii keessa qulqullaa kana waliin akka dhageenyu gochuun jaalala kee haa ta'u. Anis immoo ayyaana kee argannee dubbachuu kan danda'u hafuura keetiin na guutuun jaalala kee haa ta'u. Kadhaa sin gootaa maqaa Gooftaa Yesuusiin ameen. Kutaanii dubbisuudhaanis lallabuudhaanis filadhee kutaan warraaf kenname keessaa akka dubbii harkaa buufatu na afeere baay'ee fayyaa taa'atti jedha duraan dursee afeerraa fudhadhee teksiinis duukanaa kennamee ture. Garuu Timootewoosiin ergaa gara Timootewoos isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 12 amma lakkoofsa 17 isa jiruun dubbisee isa kanaan gara dubbii Waaqayyoo dhaga'uu dhagna.
akkana jedha. Araara Waaqayyoof galateeffachuu isaadha. Ani Kiristoos Yesuus gooftaa keenya isa hojii koo anaaf humna anaaf kenne kana amanamaadha jedhee hojii isaa irratti dhadhaabuudhaaf galateeffadha. Dursee ani maqaa balleessaa ari'achaa humnaan namarratti kan ka'an ture. Garuu amanuu koo dura wallaalummaatti waanan kana godheef inni araara anaaf buuse. Ayyaanni gooftaa keenyaa amantii fi jaalala Kiristoos Yesuusin ergamanii wajjin guutee irra anaaf dhangala'eera. Dubbiin Kiristoos Yesuus cubbamoota fayyisuudhaaf gara biyya lafaa dhufe jedhu amanamaadha. Guutummaatti fudhatamuunis hin taane. Warra cubbamootatti lakkaa'aman sana keessaa immoo ani isa duraati. Haa ta'uyyuu malee Yesuus Kiristoos ana isa cubbuutti isa duraa ta'e kana keessaan obsa isaa guutummaatti akka mul'isutti warra jireenya bara baraatiif isatti amananiif fakkeenya akka ta'uuf inni ani araara argadheera. Mootii bara baraa isa hin duune isa ijaan hin argamne Waaqayyo tokkicha sanaaf baroo baraan ulfinni guddinni haa ta'u. Ameen. Sagalee kana kan barreesse Phaawulos ergamaadha. Phaawulos ofii isaatii nama akkamii akka ture hojii ergamootaa boqonnaa 8 boqonnaa 9 keessatti guutummaatti dubbiftanii akka gaariitti mul'ata. Phaawulos ofii isaatii Yihuudii ture. Warra seeraaf beekumsa macaafota kakuu moofaa jedhamtu beekan keessaa tokko ture. Warra Waaqayyoof hinaafan keessaas immoo isa hangafa ture. Namni kuni otoo hin beekin isa fudhachuun isaa malu Kiristoosin ari'achuudhaaf ka'eetu jiru. Kiristoos mul'inatti isatti mul'atee guyyaa saafaa farda isaa konkolaataa isaarra isa kuffisee yommuu jedhetti lafa yommuu dha'e ati eenyati jedhe. Ani isa kinaanee jechuu jettu Damaasqoo dhaqaa jira. Isa Kiristoos jedhe. Maal akkam godhu barbaaddaree yommuu jedhe karatti gootu dhaqe iddoo gara biyya sittaanuu dhaqe achitti namni sittuu jira jedhe gabaabsuudhaaf. Namni kun egaa nama waa balleessaa ture, nama ari'ataa ture, ofii isaatti nama dhugaa ba'u argina. Ofii isaatti dhugaa ba'u. Ani nama akkasiiti. Namni ofii jechuutti si'a baay'ee nama rakkisa. Ani nama akkasiiti. Ani nama akka waan akkasiin balleesse. Ani nama ajjeeseen dhufe, nama reebeen dhufe, nama hidheen dhufe. Namni si'a baay'ee kan dubbatullee hin jiru. Garuu namni Waaqayyo yommuu isa qabu, yommuu ayyaanni Waaqayyo isarra bu'u, ayyaana Waaqayyo jalatti isaaf isa godhe dhugaa ba'uun waamicha isaati. Kana wanna kutaa kana keessaa. Kanaafuu wanti duree dubbii kanaa godhee kanan ilaalu yaade ofii kootii erga itti dubbatame asitti araara Waaqayyo namni hubatu dhiifama argatee Waaqayyoof dhugaa hin ba'u. Araara Waaqayyo namni hubatu dhiifama argatee isaaf immoo dhugaa hin ba'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Araara Waaqayyo argachuudhaanitti ergamaan kuni nama ergamaa qopheessaa jira. Ximootiyoos ilma isaati akka ilma isaatiitti ilaala. Ergamaa wangeelaa akka inni ta'uuf isa qopheessaa jira. Araara ofii argatee dursee ergamaa kanatti hima. Lallabni wangeelaa isa kana. Isa dhageenye, isa hubanne, isa itti amanne, isa fudhanne dabarsinee dhugaa ba'u kan biraan qabu. Waaqayyos ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaaf kan kenne
sababii kanaaf ergaa waaqayyoo dhiifamuu cubbuu waaqayyoo saba isaatiin gochuuf murteessee fidee ofuma isaatiin waaqayyoo ta'ee otuu jiru bifa namummaa fudhatee gad of deebisee bifa namummaa keessaan immoo waaqayyummaa isaa otoo hin gadin nama ta'ee dhiphachuu isaatiin du'ee du'aa ka'uu isaatiin namaaf waaqayyoo walitti araarse. Guyyaa sana waaqniif lafti kan walitti araaraman galanni waaqayyoo haa ta'u. Phaawulos egaa isa kana hubachiisuu barbaada. Ergamaa isaa nuunis immoo har'as kana hubachiisuu barbaada. Namni hubatee dubbii waaqayyoo fudhatee dhiifama gaafatu dhiifama argatu. Dhiifama argate sana immoo dhugaa ba'uun akka isaaf ta'udha kutaan kan nu yaadachiisu. Hojii waaqayyoo hojjechuu fi araara arganne waaqayyoo fi amanamaa taanee isaaf dhugaa ba'uun jireenya kiristiyaanummaati. Kan biraa qabu. Filsifinnaa yookiis falaasummaa biyya lafaa miti. Kan biraa kan barbaadu waan itti daballu hin qabu. Fayyinni nuuf kenname karaa kamiin dhufe karaa araara waaqayyoo nuuf kennee gara keenya dhufe. Inni immoo karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin gara keenya dhufe. Phaawulos egaa amma isa kana isa hubate barataa isaa isa ta'e mucaa koodha. Baay'ee iddoo biraatti dubbiif yeroo dheeressuu sababii hin barbaanne iddoo baay'ee dhaqee dubbisuu hin barbaadu. Waaqayyo ija isaa akka inni isarra buufate isatti immoo waaqayyo Ximootiyoos waamuu isa hubachiisa. Inni immoo ofii isaatii maal akka ta'e maal akka ture waaqayyoon akkamittiin akka isa diddiire isatti himaa innis diddiiramee dubbii waaqayyoo isatti ergamuun jedhu kana bakkaan akka barbaada Phaawulos. Waaqayyoo ija isaa namarra yoo buuse namas yoo ilaalu waaqayyoo jaalala isaa gara namaatti yoo erge namni kana jalaa miliquu hin danda'u. Phaawulos silaa miliquu yaaleera. Balleessuu yaaleera. Miliquu duwwaa hin miti. Akka wangeelli lallabne gochuu yaaleera. Miliquu duwwaa miti. Garuu jalaa miliquu hin dandeenye, jalaa ba'uu hin dandeenye. Phaawulos akkuma Ximootiyoosiif barreessutti warri waaqayyoof fooman har'a hubachuun kan isaaniif ta'u nuuf kan ta'u har'a nuyi warri foomnu araara waaqayyoo qabnaa sagalee jedhu irratti beeku qofaa ilaalu. Waamamuu dura araara argan. Waamamuu dura araara argan. Namni illee akkamittiin akkana jettaa yoo jettanii namoonni biyya lafaa kana irratti namoonni yoo lama wal lolanii maal godhuu dursanii waamanii waamuun dura jiru nama kanaafuu fi garaa isaanii keessatti iyyuu dhiifama gochuu yaadaniitu namoonni kun lamaan akka isaan walitti araaramaniitti waamanii iddoo tokko teessisanii haasofsiisu jechuudha. Kanaaf araara dura. Waaqayyo kanaaf ilma isaa araaratu dura. Isa booddee namoota waame. Waamamuu booddee fayyinatu dhufa. Fayyina booddee dhiifamuu cubbuu guutuu dhufa. Guutuutu dhufa. Dhiifamuu cubbuu guutuu booda jireenya bara baraatu dhufa. Ilmaa waaqayyoo ta'utu dhufa. Haadha waaqayyoo, ijoollota waaqayyoo, warra karra waaqayyoo keessaa badanii deebi'ee karra waaqayyoo ol baran ta'utu dhufa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Adoo ergamoota hundumaarra xinnaadha. Waddaa waaqayyoo waan ari'atee ergamaa jedhamee waamamuun nama ta'uuf miti. Amma garuu anaan waaqayyootiin inni ergamaa isaa godhee akka isaaf hojjedhu na taasiseera jedhe. Ergamaa isaa ta'e araara argadhee guu isaaf akka hojjedhu na taasiseera. Kanaaf araarri yommuu namaa godhamu waaqayyoo hin taasise jechuudha. Waaqayyoo nama sana guutuu godhee gara simachuutti ceesisaa jechuudha.
waaqayyo ayyaanni waaqayyo karaa kamiin gara keenya dhufa. Amma yeroo kutaa kana ilaallu lakkoofsa 12-13 yeroo dubbisu akkana jedha. Ani Kiristoos Yesuus gooftaa keenya isa hojii koo kanaaf humna anaaf kenne kanaaf amanamaadha jedhee hojii isaa irra na dhaabuu isaatiin nan galateeffamu baay'ee. Isatu of filatu hin ta'in waaqayyotu isa fila. Isatu amanamaadha ittiin jedhe. Maaliif nama amanamaadha isa godha waaqayyo. Si'a tokko tokko akka dhibboonnutti ta'u baddaluma keenya keessaa gandoolee keenya keessaa hin jenna. Maal jira keenya namni kunoo nama akkasiitu immoo akkas ta'ee ilmaa baduu sadii gaddaa akkas godhu akka godhutu immoo amma wangeela lallabaa'ee intaluma baduutu immoo faarfattii yeroo inni jennu jira. Ilaalchi namni ilaaluuf ilaalchi waaqayyo nama daawwadha kiristiyaanota. Otoo ilaalcha namaatiin waaqayyoon ilaalu ta'ee tokkoon keenya gara fayyinaaf gara argachuu gara dhiifama cubbuu argachuu gara Kiristoos dhufuuf qomaa tokko illee hin dandeenyu turre. Waaqayyo dursee araara isaa nuuf kenna. Ermiyaasin waaqayyo akkana jedha. Ermiyaas anoo nama kanaaf ta'u anan mallee mucaa homaa gochuu danda'u. Attamitti na waamta attamitti na saba waaqayyo duratti namoota kana duratti raajii taa'e humni dheetti atan mallee mucaa dandeenyu. Garaa keetii keessaa utuu ati hin dhalatinan si argee si beekee waaqayyo garaa keessatti arga. Waaqayyo garaa keenya arga. Waaqayyo yaada keenya arga. Waaqayyo jireenya keenya arga. Waaqayyo fuula keenya dura wanta jiru wanta nuti adeemnu arga. Duraan nan murteessina garuu waaqayyo yoo hin fedha ta'e isa nu raawwata yoo isa miti ta'e waaqayyo kan biraa kan ofii murteessinuuf qaba. Dubbiin inni tokkoffaan isa kana inni lammaffaan namni dubbii waaqayyoo namni hubatee dhiifama argatu dhiifama gaafatu karaa Kiristoosiin cubbuu isaatti fayyada. Karaa Kiristoosiin cubbuu isaatti fayyada. Dhiifama namni gaafatu dhiifama namni dhugaa ba'u dhiifama namni lallabu Kiristoosiin fayyina argata. Wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Yohaannis boqonnaa 3:16 waaqayyo akka inni biyya lafaa jaallatu ilma isaa tokkicha dabarsee hamma kennu isaa dhalaan akka ta'etu dubbatama wangeela keessaa. Isa kana maddee yeroo dheeraadhaaf hin hubannaa fudhanneerra. Kanaaf dhiifama cubbuu attamitti arganna? Dhiifama cubbuu argachuudhaaf lakkoofsa 15 irratti kan inni jedhu akkana dubbii jedhu ilaalla. Lakkoofsa 15 irraa nan dubbisa. Kiristoos Yesuus cubbamoota fayyisuudhaaf gara biyya lafaa dhufee jedhu amanamaadha. Guutummaatti fudhatamuunis hin taafeera. Kiristoos cubbamoota fayyisuuf akka inni dhufe amanamaadha. Inni kun immoo guutummaatti irraa hir'isanii yookiin sitti dabalanii otoo hin ta'in fayyina immoo kennu akka inni danda'u amanuudha. Phaawulos isa kanatti ergamaa kana hubachiisa. Ergamaan kunis isa kana dhugaa ba'uu adeema. Kanaaf dursee isa hubachiisa. Phaawulos akkuma isa hubachiise har'a nunis nu hubachiisa. Maaliif biyya kana keessa jira? Inni lammaffaan dubbiin waaqayyoo inni hubachuu qabnu nuyi dhiifama cubbuu keenyaa erga arganne fayyina erga arganne dhuga ba'uudhaaf biyya lafaa kana keessa iddoo kana jiraatu. Tarii jaallanne miti. Tarii feenee miti. Isa kana dubbachuun barbaadu iddoo kanatti karaa adda addaatiin karaa beekamneef karaa beekamuuf yaada waaqayyoo nu qabuun meebii tarii immoo takka yeroo otoo as geenyee mana waldaa kana dhufini yaadeen akkas godhee akkas ta'e kan jedhamu hin dubbachuu dandeenya. Haa ta'u garuu eenyutu isa keessatti tochii sana godhaa ture namni yommuu tochuu eenyutu
isa keessatti namni akka inni yaada kana kan qabaatu gochaa ture. Si'a baay'ee hin ciibnaa, hin rafnaa, waan baay'ee yaadna namoonni warra abbootiin xinnoo shoggaan kosokkeera gara jaatamaa ga'eera jechuudha. Si'a baay'ee hin rafna, hin dhiphanna, waan kun wallaala. Otuu ta'eyyuu in the middle of the night, mudhanni dhufa yookiis yaadi dhufa immoo akkas godhaa jenna. Maaltu kana godha? Waaqayyo jireenya keenya keessa kan jiru. Waaqayyo baay'ee kana nutti fida. Dursee dura nu quba nu qabaateera. Dursee quba nu qabateera. Dursee nu yaadeera. Dursee wayii nu qopheesseera. Dursee waamicha nu godheera. Kanaaf ergaan kun gara keenya keessa dhufa. Si'a tokko tokko gaa gammadatti tolee jedhu wal irraa fanna. Fayyina keenya iyyuu hin daganna. Waan gara biraatti jijjiiramna. Fayyuun keenya dhugaa boodaan malee fayyinee ittiin taa'uudhaan miti. Kiristaanota. Fayyuun keenya fayyinee kan biraa ittiin fayyisuudhaaf Waaqayyo akkana nu godha malee akkana itti mul'atu malee qeesii malkaa qofaatti waan lallaba miti qeesii yaada isaa afaan waan lallaba miti namoota gara biraa waan lallaba miti qeessota duwwaa miti kan lallabu hunduma keenyatu hojii wangeela dhugaa boontu waamamnee jira. Hojii fayyina keenyaa biyya lafaa keessatti ibsuudhaaf waamamnee jira. Waaqayyo isa kanaaf nu waame. Kanaaf Phaawulos akkana jedha. Lakkoofsa kana gara dhumaa isaa kan dhugaa kana keessatti Maatiyos boqonnaa tokko lakkoofsa 21 yoo dubbifne gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalachuu isaatii jalqabee yeroo sanaa ka'ee kan dubbatame yoo ilaalle sagalee akkana jedhutu barreeffamee jira. Maatiyos tokko lakkoofsa 21 akkana jedha. Isheen ilma deessi, atis maqaa isaa Yesuus jettee hin moggaaftu. Inni ofii isaatii saba isaa cubbuu isaaniitti isaaniif fayyisa. Kana fayyadu nu jedha. Erga nu fayyise nus warra kan biraa kan fayyinu. Si'a tokko tokko jechoota akkas jedhamutu naa dhufaa si barattoota yeroo barsiisuuti. Loogoon kun akkanadha. Nama ta'ii nama immoo nama godhu. Sagalee namatti kan nama ta'uu maal erga dhalannee irraa buddeena nyaataa jirra, dhugaa jirra, uffataa jirra, makiinaa yoo oofaa jirra. Namaan garuu guutuudhaan garuu sagalee isinii jechuu koomiti. Guutummaa irratti namoota kan jedhamu yoo ilaalle dhiiras haa ta'u dhalaas hundumaa yoo ilaalle nama ta'uu jechuun dhalatanii jiraachuu kophaa otoo hin ta'in abbootiin haadhotiin akka namaatti guddisuu duwwaa otoo hin ta'in nama waaqayyoo ta'anii guutuu ta'anii akka nama waaqayyootti jiraachuunii fi nama ta'uun adda. Namummaan keenya rakkina qabu waan baay'ee godha. Namoota nama jeesuuti. Namoota nama rukutamanii. Namoota nama kabadamanii. Nama akka isaatii kabada. Maaliif godha? Yerootti sanatti battalatti sana keessatti fedha waaqayyoo nurraa qaburraa ala garagallee dudda garagalchineetu yommuu eenyummaa keenya nutti dhaga'amu nama waaqayyoo ta'uu dhiibnee nama seetanaa taana haadhisaa. Egaa namni seetanaaf namni waaqayyoo tokko karaayyuu walitti qabdu. Kiristoos dhufee iddoo sana keessaa dhufte waan ta'eef. Kiristoos nu fure sababii ta'eef. Kiristoos nu fayyise sababii ta'eef. Kanaaf nama ta'uu jechuun egaa nama guutuu ta'uu, nama waaqayyoo ta'anii amananii akka waaqayyootti jiraachuu, amananii dhiifama cubbuu ofiitiif
gammachuu waaqayyoo guyyaa guyyaadhaan dhihooma cubboo fi argatan amantii ofiirratti dabarsanii lallabu jechuudha. Isa kana kutaa kun hubachiisa. Phaawulosis ergamaa kana isa kana hubachiisuu barbaada. Gara waatti yommuu fidunni sadaffaadhe Yesuus Kiristoos waaqayyoof namoota cubbamoota walitti araarsuuf fannoo irratti dhibbate. Dubbiiwwan amma jenne lamaan kun rakkoo qabu. Wangeela lallabuunis rakkoo qabu. Dhugaa ba'uunis rakkoo qaba takka takka. Yennoodha namoota gurguddaa akka keenyaa arginee si'a tokko tokko yeroo isaallee hin jedhu buddeena galateeffannee nyaachuu illee luboonni yeroo sodaanni jira. Yeroo isaa beekbachuu barbaadu kaa'ama. Yeroo suni yeroo inni keenya baay'ee nuwee yeroo namummaa keenya baay'ee nurratti ulfaatee yeroo jireenyi keenya baay'ee nukaa solola'ee nukaa bu'aa gadi bu'aa jirudha. Yeroo itti sana keessaa yommuu baanu egaa gara fannoo ilaaluutu nuuf ta'a. Isa keessaan baase gara fannoo Kiristoos ilaaluutu nuuf ta'a. Waaqayyo araara nuuf godhe. Nus araara obboloota keenyaaf akka goonu barbaada. Hiriyoota keenyaaf akka goonu barbaada. Biyya lafaattiif wangeela araaraa kana akka lallabnu barbaada. Har'a waldaa kiristaanaa keessatti baay'ee kan lallabne jirra. Bara dheeraa kan dubbanne jira, kan geggeessine jirra. Tarii wanti nu ta'ee tarii jiraachuu danda'a. Har'a isa kana yaadanne nama guutuu ta'u jechuun egaa ergaa waaqayyoo fiixaan baasanii nama gochuu jechuudha. Nama guutuu yeroo jennu ammas xinnoo ishee ibsuu yoo yaade ijoolleen keenya nurka jirti. Aktarita kanarratti beennaa kanaaf dargaggeessa irraa kan hafe dargaggeetti irraa kan hafe ofii kooti beeku. Ijoolleen tabii fuudhee guddifna. Ijoollee baay'ee homaa tokko hin beeknee lama qottuu madannee bishaan biratti gannees akka Musee bishaan yoo buufnes kan hin dubbanne waaqayyooti kenna. Waaqayyo kan inni nutti kenne ofii guddisuu wallaalee miti. Ofii isaatti nama baay'ee danda'a nama kanarra. Maaliif kaalcherii kana uume waaqayyo namni namarraa akka dhalatu maaliif godhe waaqayyo. Namni ofii isaatti nama ta'e nama sakkaatu. Kanaaf jireenyi keenya egaa araara waaqayyoo keessatti wal guddisuu, ayyaana waaqayyoo keessatti wal guddisuu. Karaa kamiin illee abba billee yoo ulfaateyyuu waaqayyoo duratti yeroo dhufnu jaalala waaqayyoo duratti ulfaachuu qaba kiristaanotaa. Waaqayyootti kan jaallatamtan hundumti keessan mee dubbii kan walitti qabee xumuruudhaaf waaqayyoo cubbamoota utuma jirru maaliif nu jaallate? Meettaa yaadnu yeroo gabaabduu jeeku. Maaliif nu jaallate? Namoonni baay'een jiru biyya lafaa keessa. Kiristaanota yeroo jennu amantoota kiristaanota warra wangeela Kiristoos fudhatan jedhamne maaliif waamamu? Dubbii keenya xumuruudhaaf waaqayyo ofii keenya dhiifama argannee dhiifama namaaf goone wangeela isaa akka lallabnuuf nu jaallatee nu waame. Inni lammaffaan waaqayyo nutti araaramuunsaa karaa Kiristoosiin araaramuun gochuunsaa maaliif? Ergamoonni wangeelaa namoonni amantii araara akka godhaniif kabiraan. Kanaaf nutti araarama waaqayyo. Inni sadaffaan waaqayyo cubbuu keenya hundumaa otoo nutti hin lakkaa'in fayyisaa isa ta'e Kiristoosiin dabarsee nuuf kennuunsaa maaliif? Nus walii keenyaaf wal akka laannu waliif akka obsinu jechuuti. Waliif akka obsinu wal akka ilaalu obboloota keenya akka ilaalu obboleettota keenya akka ilaalu daa'imman akka guddinu si'a tokko tokko asirratti wanta dubbachuu barbaadu baay'ee kan nama rakkisutu jira. Iddoo tokko tokkotti asitti illee dubbachuun ayyellaa waldoota baay'ee
biyya lafaa kana keessaa cufamanii gurguramaa jiru. Asuma magaalaa kana keessaa waliin gurguramee kan jedhamu argeera waldaatu. Ijoollee dhalanne isaan keessatti waldaa sana keessatti dhaloota deema. Ijoolleen kuni akka jaalala waaqayyootti waldicha keessatti guddifamanii otoo ta'ee warri waldicha dhaalanii ijoollota sana. Har'aama waldaa kana keessa baay'ee keenya obboloonni, obboleettonni, abbootiin, haadhotiin ajjirtu. Tarii baay'atuun booddee jira jennee ilaalu. Fayyina Kiristoos kana dabarsinaa ijoollee keenyatti kana yaadachuu qabna. Inni sadaffaan kanaan si yaadachiisuu barbaada. Inni arfaffaan fayyina kanaaf dhugaa bahuun jireenya Kiristoos namootaaf raawwate, hojii Kiristoos namootaaf raawwate namootaaf dabarsuun mukaan keenya isa kana karaa horii keenya, karaa jireenya keenya, karaa adeemsa keenyaan dabarsuu dandeenya. Waaqayyo isa kana qabuun akka jiraannuuf waa gargaara. Ameen. Dubbii keetiin nu ifattee, kan nu jajjabeessite, kan nu barsiifte, kan nu gorsite Waaqayyo Waaqa keenya galanni siif haa ta'u. Dubbii kee kanattis qabamnee akka jiraannuuf ogummaa ittiin dubbii kee qabannee ijoollee keenya, walii keenya guddifnu